Faana nagaa jechuun artistoonni Oromoo qaqqaaliin immoo konsartii tokko qabatanii dhufaatii jiru. Eessatti konsartiin kun kan ta'u warra jettaniif immoo akkas jechuun eegalanii. Warra Jimmaa jirtuu jedhani. Nagaan fira dhugaati. Dhugaan ammoo ilmoo waaqaati. Kanaaf arrabni Oromoo gaafa nama eebbisu bunaaf nagaa hin dhabinaa jedha. Eeyyen bunaaf nagaa hin dhabinaa. Konsartiin Faana Nagaa jedhu magaalaa Jimmaatti qophaa'uuf haal dureen xumurameera jedhu. Sagantaa guddaa fi seena qabeessi kun bulchiinsa magaalaa Jimmaatti bitootessa 19 bara 2018 yookaan immoo torbee har'aa sa'aatii 10 irraa eegalee paarkii Awweetuutti ni qophaa'a. Faana nagaa fi jiila nagaa kanaan nu haa ga'u jedhu. Egaa artistoota gurguddaatu kanarratti qophaa'eeti jira. Artistoonni baay'een dhimma kanaaf qophaa'aa jiran baay'ee isaaniiti. Kan akka Shaafii Mohaammed, Yoosaan Geetaawunii fi Qamar Yusuuf akkasumallee Galaanaa Gaaromsaa fi kan biraan immoo Bishiriyaa kan jedhamtu dhagaa. Namooti baay'een dhimma kanaaf qophaa'anii sagantaa bareedaa akka ta'uuf adeemuutti jiru. Egaa mata dureen isaa Faana Nagaa jedha. Faanni nagaa kun immoo maali laata? Nagaan biyya keenyaaf haa ta'u walumaa galatti kan nuti barbaannu nagaadha. Nagaan kan kennu immoo Waaqayyodha. Isa kanaaf namni hundumtuu egaa Kiristoosiin isa ta'e nagaa isa ta'e amanatee isa duukaa haa bu'uun dhaamsa keenyadha. Nagaan Kiristoosiin malee hin jiru. Kanaaf namni kamiyyuu isa nagaa ta'e Kiristoos Yesuusiin qabatee ammayyuu isa duukaa haa bu'uun dhaamsa keenyadha. Waan hundumaa kan dursu nagaa kan qabu Waaqayyo waan ta'eef abbaa nagaa isa ta'e Kiristoosiin haa amanannu, isaa waaqeffannu, isa ajajannu isiniin jenna. Bara jiraannutti lafa jiraannu hundumaatti nagaa kan nuu kennu Waaqayyodha. Isaan ala homtuu nagaan hin jiru. Nagaa kan dursu waan hundumaa kan dursu egaa dursaan waan hundumaa nagaa kan ta'e Yesuus isa hundumaa danda'u waan ta'eef namni kamuu isa duukaa bu'uun dhaamsa keenyadha. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Egaa kun gonfoo miidiyaa kan dhaamsa garaa isiniif dhaamudha. Bakka jirtan teessanii dhaamsa garaa kanaa dhufu argachuuf sabiskiraayib, sheer gochuu hin dagatinaa. Hiriyoota keessaniifis qoodaa isiniin jenna. Egaan dhaamsa kana immoo kan isiniif dhaamneef egaa hundumaa kan dursu nagaa isa ta'e Waaqayyoon amanattaniif namni hundumtuu egaa hundumaa kan dursu nagaan isa waanta ta'eef isiniif qoonne waanta ta'eef namni kamiyyuu madda nagaa keessanii yaadachaa akka jiraattanii fi isa duukaa akka buutan isiniin jenna. Hundumaa kan caalu nagaan hundumaa dursu Kiristoosidha. Faana nagaa jedhani garuu abbaan nagaa eenyu laata isa jedhu immoo itti yaannu dhaloonni kun karaa irra deemnu egaa karaa isa boochoo sana dhiisnee karaa daandii jireenyaa isa ta'e haa filannu, karaa boochoorra fiiguu haa dhiisnu isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna, isin kabajnaa, isin maatii keenyadha. Isin egaa hundumti keessaniyyuu isin jaallannaa maatii keenya waan taataniif jechuudha. Ammallee nu hordofuun dhiisinaa. Dhaamsa gurguddaa qabannee isiniif dhufna. Egaa hundumaa kan caalu immoo Waaqayyodha. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu, inni isin haa eegu, isa duukaa bu'aa isa waliin jiraadhaa. Isaa wajjin immoo egaa bara keessan bareechadhaa. Isaan malee jireenya kan jirre isiniif dhaamuu barbaanna. Bara baraan kaleessa sar'as bara baraan inni itti fufee jiraatu isadha waan ta'eef Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu keessanillee godhaa isiniin jenna. Baay'ee isin kabajnaa, baay'ee isin jaallannaa. Bara keessan jireenya keessan Waaqayyo haa eebbisu. Faana nagaa, karaa nagaa, daandiin nagaa inni ta'e Waaqayyodha waanta ta'eef nagaan keessan ammayyuu karaa isaa isiniif haa baay'atu jennaa isin jaallannaa. Baay'ee isin kabajnaa. Egaa isiniin ala nullee isa ga'uu dandeenyu waanta ta'eef namni kamiyyuu egaa yuutuubii keenya hordofuudhaan nu tumsaa. Sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa, sheer godhaa. Hiriyoota keessaniif lafa isaan jiranitti qoodaa isiniin jenna. Baay'ee isin kabajnaa, baay'ee isin jaallannaa. Galatoomaa. Bara keessan jireenya keessan Waaqayyo haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jenna. Waaqayyo lafa isin jirtan, godina isin jirtan hundumaatti isin haa eebbisu. Nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Shaaloom. Bakka jirtanitti isin jaallannaa. Yeroo gaarii, yeroo bareedaa.
qabaadhaa.